Friendii ati jala deemtu daran, jaartii halaaliin ati qabdu daran, ummaa tee jaalatamtuu baatii 9 si baadhatte, eegasii hanga jabaattuu harma si luusiste, eegasii hanga duutuu yaa mucaa kiyya jette, abbaa kee ka sirra laffe, ka daabboo sii fide, huccuu iidaa sii bite, madarsaa si naqe sun daran eenyuttuu akkaan jaalatamaa ta'uu qaba? Rabbal izzati wal jalaal isaa tahuu qaba. Nuti dhiisi qacaacaadha. Nutiin kun qalamee lafarra deemtu, kamaa qaalat Aisha, akka Aishaan radiyallahu anhaa jette, dhahaba rijaalu wa baqiya nusnaas, dhiirottan kutanii jette, ka walii hafe eenyudha? Qalameetu walii hafe jette. Al'aan ammaan tana maal ta'eetti jira? Lubbuu kiyya daran atii fi Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isiin filadheettiin jiraa jeetti maal godhe Umar bin Khattaab? Harka kanne jechuudha. Gariin keenya uffata uffachuuttu isa gammachiisa. Gariin keenya sa'aa miskiinni waan nyaatu dhabee gidaara jala taa'ee, garii waan uffatu dhabeetti, nuti maaltu nu bareeda? Manzaraa qarshii 2000 faa uffachuu. Maaltu nu bareeda? Waan namni miskiina sa'aatti gargaaruu dandeenyutti lubbuu keenya kanaan zannatu kanaan nu bareeda. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nuti dhiisi qacaacaadha. Nutiin kun qalamee lafarra deemtu, kamaa qaalat Aisha, akka Aisha radiyallahu anhaa jette, dhahaba rijaalu wa baqiya nusnaas, dhiirottan kutanii jette, ka walii hafe eenyudha? Qalameetu walii hafe jette. Zamana Umar ibn Abdul Aziz faa akkas jette. Zamana Sa'iid ibn al-Musayyib faa, zamana Anas ibn Malik faa zamana sun akkas jette. Umar ibn Khattaab zamana si haa laallu. Rabbiin maaliin isa mokkore? Hoggaanii fi Rasuulii sallallahu alaihi wasallam hadiisa kanatti hime. An yakuuna Allahu wa rasuuluhu ahabba ilayhi mimmaa siwaahuma hoggaa je'eeni maal jeeni beetanii Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu? Yaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam, ammarraa eegalee Rabbii fi eegas booda Rasuulii sallallahu alaihi wasallam ati na biratti akkaan jaalatamoodha, maal malee? Lubbuu tiyya tana malee jeen. Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu Rabbiin isallee maaliidhaan mokkore? Lubbuu isaatiin. Namni mokkoramaa. Lakkii Umar jeen, laa yaa Umar, ammallee ganaadha na amanne jeen. Yaa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam, yoo akkas ta'e, hattaa yakuuna Allahu wa rasuuluhu ahabba ilayka min waladika wa waalidika wannaasi ajma'iin hoggaa jee, Rasuuli sallallahu alaihi wasallam maal jee? Al'aan ammaan tana maal ta'eettiin jira? Lubbuu kiyya daran atii fi Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isiin filadheettiin jiraa jeetti maal godhe Umar bin Khattaab? Harka kanne jechuudha. Al'aana yaa Umar, ammaan tana islaamoyte, ammaan tana halaawaa iimaana harkattee jeen jechuudha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Suniifuu waan jaalannu ni mokkoramnaa. Gariin keenya uffata uffachuuttu isa gammachiisa. Gariin keenya sa'aa miskiinni waan nyaatu dhabee gidaara jala taa'ee, garii waan uffatu dhabeetti, nuti maaltu nu bareeda? Manzaraa qarshii 2000 faa uffachuu. Maaltu nu bareeda? Waan namni miskiina sa'aatti gargaaruu dandeenyutti lubbuu keenya kanaan zannatu tanaan nu bareeda. Walaakin ammoo tana akkana godhuun inuma Rabbii bira subhaanahu wa ta'aalaa jaalatamaa nun godhu. Hatta ammani fi Rabbii fi eegasi Rasuulli maal ta'utti sallallahu alaihi wasallam nu bira jaalatamaa ta'utti. Nama garii amma yoonii fi kan laallu ta'e, hadiisni kun wallaahi hadiisa jabaadha. Rabbii fi eegasii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam si bira jaalatamoo ta'uun friendii ati jala deemtu daran, jaartii halaaliin ati qabdu daran, ummaa tee jaalatamtuu baatii 9 si baadhatte, eegasii hanga jabaattuu harma si luusiste, eegasii hanga duutuu yaa mucaa kiyya jette, abbaa kee ka sirra laffe, ka daabboo sii fide, huccuu iidaa sii bite, madarsaa si naqe sun daran. Eenyuttuu akkaan jaalatamaa ta'uu qaba? Rabbal izzati wal jalaal isaa ta'uu qaba malee, nama garii akkuma agarree ilaallutti, wallaahi billaahi, Rabbi nagee isaan haa baasu. Dhiira takkaaf jettee islaamummaa ta jijjiirattu hin agarree? Obboleen kiyya, duniyaa fokkottuu qarshii 10n amma nyaannee sagaraa itti seennu tanaaf nama islaamummaa jijjiiratu hin agarree? Tanaafi bar halaawaan iimaanaa inuma hin arkamtuu akka taphatti. Maali hanga ta'utti? Hanga Rabbii fi eegasii Rasuulii sallallahu alaihi wasallam nu bira akkaan jaalatamoo namaa ta'u.